Oduu simbirtuun marii guyyoota 17 booda koreen hojii raawwachiiftuu addaawii murtii jajjaboo dabarsuu isaa gabaasuun kennanii yaadatama. Buruma kanaan dura bu'oonni paartilee obbolaa afran dhimmoota ajandaa marii ijootaaniif irratti walii galame irratti waliin ibsa kennuunis yaadannoo yeroo dhiyooti. Murteewwan kennaman keessaa bakka qorannoo maakalaawii cufuu fi qaamolee siyaasaa dhimmi isaanii abbaalan gaan qabame himannaan isaanii irratti dhiyaate adeemsarra jiruu fi itti murtaa'e bura heera mootummaan akka of kaltiin gadhiifaman murtaa'uunis akkasuma. Ministeerri dhimmoota koominikeeshinii federaalaa Dr. Nagarii Leencootis murtii darbe hojiitti hiikamaa jiraachuu ibsanii turan. Har'as bu'uuruma murtee sanaatiin qaamolee paartilee siyaasaa keessaa Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee of kaltii kanaan gadhiifamaniiru. Dhimma kana gabaasuuf riipoortarri keenya Caalaa Barkaa toora bilbilarratti argama. Heloo Caalaa. Heloo. Akka mul'ate. Nagaa ooltanii fayyada. Jirraa mee keessattuu ibsi ministeerri dhimmoota koominikeeshinii federaalaa baasee waa dangalame hojiitti akka hiikamu kaasee ture. Kanaan wal qabatee haalli qabatamaan amma iddoo ati jirtu jiru maal fakkaata? Hayyee egaa keessattuu mormii naannoo Oromiyaa fi guutuu biyyattii keessatti taasifamaa ture wal qabatee lammiileen shakkaman akka dhimmi isaanii qoratamuuf kan to'annoo seeraa jala oolanii turan. Biyya kana keessa hooggantoonni paartilee siyaasaa keessaa'uu paartii koongireesii federaalistii Oromoo kan turan Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee keessatti argamu. Dhimmoo kanaanis egaa sirni giddugaleessaa duraayii dhimma kana qorachaa eegaa ture booda rakkoo biyyattii jiruu fi furmaata kaa'uuf akkasumas ammoo dirree dimokiraatii biyyattii bal'isuu fi lammiilee hunda hirmaannaa akka rakkaan isaan eeggacha murtii murtaa'een akka warroonni dhimmi isaanii mana murtiitti ilaallamaa jiru galmee isaanii kan qoratamaa jiru akka gadi lakkiiwwan qabamanii dhaabbatee murtaa'ee kana keessa. Guyyaa har'aa lammiileen 115 akka gadi lakkifaman waajjirri abbaa dangaa federaalaa waliigalaa akkasumas ammoo ministeerri dhimma koominikeeshinii federaalaa Dr. Nagarii Leencoo dabalatee kan ibsanii guyyaa har'aa kana Dr. Mararaa Guddinaa kana paartii koongireesii federaalistii Oromoo kan turan buruma kana dhiifamanii gara mana isaaniitti galaatti kan jiran sa'aatii kanatti. Ana amma kan argamu naannoo magaalaa Burraayyuu iddoo ashanamutti. Yeroo magaalaa Burraayyuu hawaasni guutummaan guutuutti iddoo isaan kaan irraa jalqabee simannaa ho'aa kan isaan taasisaafii jiranii keessattuu dargaggoonni akkasumas ammoo namoonni naannoo kanatti dubbisuudhaaf yaalan miira ho'aa fi gammachuudhaan kan isaan gammachaatii jiranii egaan waliigaltee biyyaalessaa jedhamu fiduudhaaf mariin hawaasa hunda hirmaachise rakkoo biyyaatiif furmaata kaa'uudhaaf gargaara kan jedhani kan isaan naayessanii. Akkasumas gammachuu jabaa akka qaban fuula isaaniirraa hubatteen jira. Yeroo ammaa kanas bifa ho'aadhaan kan isaan simannaa taasisaafii jiran. Namoonni mee itti dhiyaattee dubbiftee hoo jiraate gammachuu isaanii miirri naannoo san jiru. Hayyee namoota dubbisuudhaaf yaaleera keessattuu qeerroowwan akkasumas ammoo maanguddootaas dabalatee warra hooggantootaaf paartii koongireesii federaalistii Oromoo turanis dabalatee dubbisaatti kan ture naannoo kanatti keessattuu. Falli mootummaan ka'e kun fala sirrii akka ta'e kan isaan ibsanii dabalataan illee bifuma kanaan akka isaan gadi kunuun warri dhiifaman baanis immoo dhiifaman akka isaan bahan abdii qaban kan isaan naayessaatii turan. Ayyee galatoomii Caalaa. Ulfaata. Kabajamtoota daawwattoota kennaa bal'ina oduu simbirtuu kennaa galgala sa'aatii oduutti qabannee kan dhiyaannu ta'a OBN sagalee uummataati.